ከጓደኞቹ ጋር ነበረ በብድን የተጣሉት በመውለድ ኬዝ ነው መሰለኝ። እሱ ልጅ አለው አይደለ ከሌላ እሷ የላትም ልጅ ልውለድ ስትለው አያትወልድም በሚል ሪሌሽን በጣም እንትን ነበራቸው፣ ጸብ ነበራቸው፣ ይጣላሉ። ይሄ የጓደኛ ጸብ ነው። የውስጥ መቼም እንከን አይጠፋብንም አይደለ? በህይወት ስንኖር በትዳር ውስጥ በሀገር ውስጥ ስንኖር አንድ ላይ ነው የሚኖሩት፣ አንድ ቤት ነው የሚኖሩት። ልጅ ለምራት ይችላል። ልውለድ ስትለው አያትወልድም ማለት በዚህ ተጣሉ። በምን አወቅሽ? ይሄን ኢንፎርሜሽን እንዴት አወቅሽ? ይሄንን ኬት ሰማሽ? አንዱ አለም ጋር እኔ ምግባባለሁ። ኦኬ። ምክንያቱም አንድ ሰፈር ነን ማለት አንድ ሰፈር ነን ስልሽ ይመጣል። እኛ ሰፈር የጓደኞቹ ሰፈር ነው የምኖረው ማለት ነው። ከጓደኞቹ ጋር አንድ ሰፈር ላይ ጓደኞቹ ፍለጋ እኛ ጋር ይመጣል ምናምን። በዛ ሰዓት ከጓደኞቹ ጋር እኔ ሲያወራ የምሰማው በልጅ የተነሳ በጣም እንደሚጣሉ ምናምን የሰማሁት ማለት ነው። ግን ማታ ሌሊት ደህና ነበረ። ፀጉሯን ቀን አሰርቷት ነበረ። ልደቷ ደርሷል። ልደቷ ዛሬ ነው ወይ ነገ ምናምን መሰለኝ፣ እንደዛ ነው። Rabbi ka odeeffannoo garaagaraa namoonni garaagaraa waa'ee qanuu irratti wantoota hedduu dubbachaa jiru. Waa'ee du'a ishee ilaalchisee kan dhugaa harkaa qabu Waaqayyoon qofaadha. Namoonni baay'een akka jedhanitti ni dabaddabaa, baay'isee rukutaa, sakkareefaa galee sirriitti rukutaa kan jedhamus ni jira. Odeeffannoon kunis kuwwan immoo isaan baay'ee wal jaalatu, inni kana hin godhu kan jedhanis jiru. Akkasumas namoonni hedduun koomentii garaagaraa kan barreessan keessaa koomentii ijoo kan ta'e keessaa tokko kanan hubadhe koomentiin obboleettii keenyaa tokko sanyiin farsoo malee jaalala maal beetti kan jedhudha. Inni biraammoo moonetis kan barreessite jaalala jedhanii jaalala jechuun sirbuu fi jaalalaaf jiraachuun waliif addaaf hireedha jettee kana akkuma koomentii kana argaa jirtanii koomentii lamaan kana keessa koomentii hedduudha. Moonet kana bichaa miti barreeffama hedduus barreessiteerti. Waa baay'ee beetti natti fakkaate jira kanneen lamaan jidduutti. Walumaa galatti namoonni kuwwan kan Andu'aalemiif mormantu jira. Inni kana hin godhu, kana hin raawwatu, sirriitti beekna kan jedhantu jira. Kuwwan immoo isatu akkas godhee isatu ajjeesee kan jedhanis jiru. Kuwwan immoo ishiin dhala barbaaddi, inni dhala hin barbaadu. Kanarratti illee ciqiccii baay'eetu isaan jidduu jira kan jedhamtu jira. Kuwwan immoo cidha godhachuuf fuuldura kanarratti qophii irratti jiru malee inni waa'ee kanaatu yaadee quba hin qabu kan jedhamutu jira. Akkasumas immoo guyyaa isheen akkas goote inni akka mana hin jirretti nama biraatitu akkana godhe kan jedhanis jiru. Walumaa galatti duras doorsisaa akka turan kunis dubbatameera. Waa baay'eetu ka'ee jira walumaa galatti. Kana keessa kamtu sirriidha, kamtu immoo sobaadha jedhamee adda baafachuun ni ulfaata. Dhugaan harka Waaqayyoo jira. Ishiin kara dhugaa bakka ishee dhumaa deemtee jirti jechuudha. Baay'ee garaa nama nyaata. Biyya keenyatti lubbuun ilma namaa qaldiidhas taphas maas namatti fakkaatu kan nama ajjeese hin mul'atu. Yeruma hundumaa shakkittoota jedhamee shakkumaan hafaa. Odoo dhugaan ilma namaa kan ba'u ta'ee jalqaba irratti dhugaa haaceetu ba'a. Lammaffaa irratti dhugaa soorsaa mucaa barreen giddaa Finfinnee keessatti ajjeefametu ba'a. Inni biraammoo dhugaa mucaa tokko ni beektu yoo ta'e Amaanu'el kan jedhamu tokko addabaabaayii keessatti kan ajjeefamee jira. Ijoollee hedduudha ajjeefamanii dhugaan isaanii kan bade hedduutu jira jechuudha. Ammallee immoo qanoo itti dabalanii jiru. An akka mataa kootti abbaa wanna fedhes haa ta'u ciqiccigii naga fe'es isaan jidduu haa jiraatu. Abbaan mana haadha manaa ofii keessattuu namni beekaan aartiin kana hin godha jedhee ani hin murteessu jechuudha. Namni kun nama guddaadha, nama saba hundaati, nama abbaa hundaati, nama uummata Oromoo hundaati, nama hayyuudha. Inni kun kana hin godha jedheetis murteessu nanaaf ulfaataadha. Garuu ilma namaa amanuun hin danda'amu, gochuus danda'a. Ani kana hin beeku jechuudha. Akkuma jedhan immoo ishiitu fooqirraa of darbe kan jedhanis jiru. Ishiinis fooqirraa kan of darbitu murtumti akka ishiin lubbuu ishii baastu
akka ishiin kan ofitti murteessitu kan godhe rakkoon jara kanneen lamaan jiru rakkoo agamiiti rakkoo akkamiiti akkuma fedhe ilmi namaa yoo aares dhugaa dubbachuudhaaf golli namaa ka wanta garaagaraa baatee deema. Golli namaa hundi keessa iddoo qoratame golli namaa madaa kan dhabe hin jira natti fakkaatu. Madaa namoota hedduutu qaba. Garuu madaa sana keessatti gaddoosaniiti gubbaa ofii bichaa ibsanii kan deeman baay'eetu jira. Hir'uun ilma namaa hin guutu. Garuu ilmi namaa baay'een guutuu fakkaatanii kan kolfanii gammadanii iddoon gammadiin garuu immoo uummata kootti gaafa gadi baan gammachuu gudhaan nama guutame nama jireenya wanti hundumtuu guutee fi jiraachaa jiru namni fakkaatan jiru. Isaan keessaa qanuun nama tokkodha. Haalli ishii jireenyi ishii akkaataan ishii akka viidiyoo ishii keessa seenee tiktookii ishii yaa akkuma uummanni keenyallee immoo anan dabalateetu gaafa du'an malee gaafa jiran poolos nama gochuu hin beekanii hin beeknu ani garuu dhuma ishiin jirtuun pooloo godhee እና viidiyoon ishii viidiyoo hawwataa baay'ee viidiyoo hawwataadha yeroo hundumaa kan ishiin hojjettu biyya keessa Itoophiyaa keessa jiraatte haala kanaan baay'ee haala nama hawwisiisuunidha. Moodelistii addaati ajaa'ibaati jechuudha. Inna namni kun waan kana salphaatti ofirratti murteessa jechuun ni ulfaata. Garuu madaan aga fedhillee itti ulfaatu ani viidiyoo ishiin gaafa san maxxansite keessa viidiyoon guyyaa san maxxansite san keessa gaafan irra deddeebi'ee ilaalu nama miidhama qabu, nama aarii qabu, nama abbaa manaa ishee wajjin walitti bu'eensa qabu, nama waan hamaa yaadu, nama waan badaa yaadu fakkaatu jechuudha viidiyoo kana kan amma keessa sinii galchee. Bifa ishee irratti tasumallee wanti takka hin mul'atu jechuudha. Kun immoo gaafii namatti abbaa manaa ishee wajjin walitti bu'eensa qabdi kan jedhuun walitti hin dhufu jechuudha. Bariisaan immoo guyyaa dhaloota ishiiti. Guyyaa dhaloota ishiitiif immoo qophiirra jirti. Rifeensa ishiitis hojjechiifatte waan hundumatti qophoofte kan jedhamudha. Gidduma kanatti maaltu uumame kan jedhus gaafii natti uumeena. Ani abbaa manaa ishiitis jechuuf hin ulfaata. Ofii ishiitiifis jechuus ni ulfaata. Namoonni tokko tokko immoo jaalallee ishii kan abbaa manaa ishii duratti namni tokko jaalala ishii gaafatee jaalala saniif eeyyamamtuu ta'uu diddeeti Andaalam jaalatte. Sababa saniin ofii isaatiif osoo hin taane nama itti bitee kana goosises kan jedhan ni jiru. Dubbiin kun dhugaa ta'uu hin danda'a kan jedhu na keessa uumamee jira jechuudha. Dhiirri tokko tokko gaafa inaaffan waan isa godhu dhabe nama sayyoo dhabe nama san balleessuuf kan yaadu ni jira. Kanas waan namaa eegu nuti shamarran silaa miskiinota wanta nuuf hin taane tokko yoo dinne dirqama wanti sun ta'uu qaba jedhanii dhiironni itti nu dirqan ni jiru. Nuuf garuu kan nu dubbatu Waaqayyoo qofaadha. Kan nu ilaalus Waaqayyoon qofaadha. Siniin jedhaa dhugaashii Waaqayyoon lafatti hin gatini. Dhugaashii dhuguma wantoota hunda dubbatame keessaa nutis kan barbaannu dhaga'uus kan barbaannu dhugaashii bichaadha jechuudha. Maaltu akkana ishii godhe yoo fiifis of ajjeefte sababa maaliitiif? Abbaan manaa ishee ana yoo ajjeese sababa maaliitiif? Namni biraas yoo ajjeese sababa maaliitiif kan jedhu kuni dhugaan ishii jechuu qaba jechuudha. Dhugaa haadha fi abbaa ishii maatii ishiititti seenaa guddaadha kun seenaa nama keessaa hin baanedha. Dhugaa dubbachuudhaaf nuti unkaan warra ishee qaamaan beekuu miti nuti warri qaamaan ishee hin beekne warri viidiyoo ishii qofa daawwanne ishii beeknu baay'ifne keessi keenya cabe. An akka nama tokkotti keessi kiyya baay'ee cabe baay'een gadde natti dhagahame jechuudha. Kanaaf maatiin ishii hoo akkam ta'u kan jedhus tilmaamuun nama dhibu. Waaqayyo bichaa lubbuu ishii amaaru. Fiifis of ajjeestu namnis ishee ajjeesu gara hundaanuu beektanii kan du'e gubaa sin argu waa tokko sin argu inni illim jedhee deema. Garuu kanaaf seenaa yeroo hunda nama keessaa hin baanedha. Dhugaa rabbi badaadha dhugaa. Wadduuti akkanaa immoo badaadha baay'izawwee. Inna haati ishii abbaan ishii nama ta'u jedhee yaadu jechuudha. Haala kanaan haala salphaatti dhala ofii dhabuu jechuun ni ulfaata. Siniin jechuu jaaladha hordoftoota koo Waaqayyoon dhugaa ishii hin gadi. Viidiyoo kiyya ammaaf asumarraa nan goolabaa jechuudha. Dhugaan ilma waaqatii waaqni dhugaa ishii hin gatinii waaqni dhugaa ishii dhugaa kichuu tanaa hin gatinii haa baasu
jalaan awwaalin dhugaashii isiniin jedha. Viidiyoo kana laayik sheer gochuun dagatinaa hanga viidiyoo biraatti walitti deemtuu turtii gaarii isiniif haa ta'u hordoftoota kiyyaa isiniin jechuu jaaladha turtii gaarii baay baay.